Sinatu walaa nawm lahu maa fi samaawaati wa maa fil ardi man zal ladhii yashfa'u indahu illaa bi'izni. Garuu ati nam bekkadhu nama taheetiis sheyxaanni yeroo hin taane sa'aa malee deddeemuus ni mala. Bismillahir Rahmanir Rahiim. Rabbi kheyrii haa Bismillahir Rahmanir Rahiim. Allahu laa ilaaha illaa huwal hayyul qayyuum laa ta'khuzuhu Tilifoona sheekticha sanii harkaa tilifoona Ibraahim guutuu fuudhee. Barta Ibraahim guddaafaa keessatti akka godhu jirru harkaa jechuudha bara. Sheektichi kun sheeyxaana wajji sheeyxaana wajji waan malakameeru Abraahimis malakanii akka fedhan godhanii irraa fuudhanii gad dhiisan. Waan agartee Rabbiin buuse kana waraqarra barreessineef waraqaa bakka nadiifaa bakka xaaraa akka keeysu itti dhaabnee qalbii isiitillee akka nagiyaan bobbaatee galtu isii goona inshaallah. Rabbiin nu haa laaffisu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hordoftoota keenya har'a mana iftuu jirra. Abraahim akkumatti baafate jira iftuututu birraa sheeka yaami jee daruuriidha ijoolleen tiyya rafaan jirtu ijoollee tiyya waan kana dhufee baareessaa baaragu jirti akkamitti arkuu dandeesseen jeen duraan kaameeraa gaagaafa miciyyoo Abraahim fuudhe san gaafsan nama as dhufuun laale jee kaameeraa as keessa godhe ni beeyta sababa san irratti waan kana arkee gabbaasuu danda'ee ijoollee tiyya wahii baaressa ijoolleen tiyya iyyu jirti. Tanaafuu ijoollee waan baaressaan beeku sheekaa yameetteeti sheekaa yaamee dhufa. Takka na dhiiftu akkam na gaddaa miti. Nagee alhamdulillah. San booda baaraguun baantu san si deebitee ijoolleen babbaaraguu kana kana. Takkanaati assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu daawwattootaa fi hikmoota keenya naga qabdanii alhamdulillah rabbil aalamiin warreen amantaa biraatti ashama harka fuunee hordoftootaa fi kabajtoota keenya isiniin jecha Yaa daawwattoota keenya egaa kunoo ni jirra akkuma itti jiraatanii jiruudha. Takkanaati birra anni beekta mana kana keessatti wanti takka itti dalagamee dhokatamaa takka hin jirtu. Amma dura shira inni irratti oofaa ture agartee jirta. Sababa san irratti kan hin kaameraa mana keessatti rakkafamee jiru. Sababa san irratti rakkinni kun hundi beesii galee ilmaan kiyya rafu Gizeen an jiru amma miciyoo mana kana jirtu daawwattoonni ni beeka. Fariyaa miciyoon ani fi wajjin gad deebise karaarra osoo deemu jiruu gad deebise miciyoo san birattiin miciyoo san gaanii dhukkuba akkuma isin gartanitti harkisii cabaadha. Hojii hin dandeessu dalagachuu hin dandeessu mana keessa naaf illee homaa godhuu hin dandeessu. Ijoollumatti ija tanaa yoo bohaarsta jee isii bira kaa'ee gizeen biraa gabboo hunda iftu hoomaa nu rifachiisaa hoomaa nu baaressaa Nuti hin agarruu waan sanii ni rifannaa akka malee nu rifachiifti wanti sooyitii hunda baastii jettee miciyoon jechuun ijoollee ijoollee seetiin dhugaa sa'uun turre hanqattu miciyoon naa himtutti jechuun guyyaa lameen kana haala suukanneessaa addaa keessa jirra. Haaluma saniitiin reefu sirra dawwalee waan jiraa kanaa sheeka yoo fiddee waliin barreewwi yaada jiru. Rabbi khayrii haa godhu waan kana dhiiroo duuba Bara ammaasis ka qobboorra gad dhiifame wanni kuni an arkee bar kiyyaafuu ka qobboorra gad dhiifame ummatumaatututu gaa ifiifis dhufee maruu ni bara beekadhu sheexaanni tamaam waan kana nunnu sheekummaan isin qabe san akkam jette sheekh sheeknummaan isaan qabe san dhaadachaa jiran ka Abrahaamiin gad dhiisaa jiran ammaas isa dhaadachaa akkasii bara ijoollee tana dhufanii baareessanii akka isin goone garreemii ja'anii maruu ni mala namni kun beekadhu namuma ka waan kana godhu Namumaatutu ijoollee baareessuudhaaf, ijoollee tee rifachiisuudhaaf akkas godhen akka yaada kiyyaatti. Tamam ati dhugaadha. Kaameeraas keessa jirta waa hundaahuu deebitee gargar ilaaltanii hin beeka. Tamam waan kana namaatutu ijoollee akkas tahee baareessu jiran akka kiyyatti beekadhu sheekh. Garuu ati nam bekkadhu nama taheetiis sheyxaanni yeroo hin taane sa'aa malee deddeemuus ni mala. Haa ta'u namnummaan kunuu sheyxaana tahee ergamuunuu sa'aa malee dhufuun san dogoggora guddaa irraayi ergamuu dandeeti dhufe malee bilaashii miti. Garuu mana kana keessa isaan cinqatanii rakkatanii qalbii isaanii tasgabbeessuu dhabuun Dirqama gartee yeroo salaatan salaata isaanii keessatti du'aa'ii kadhatanii qulallaa'uu sadeen yoo qara'anii gartee qalbii isaanii iimaanaan guutan rakkoo takka hin qabu waswaasni shayxaanaa ka duraan gartee ijaanillee argan san hin jiru ta'a jechuudha. Qalbii isaanii keessa xabiidha rakkoo hin qabu. Yoo niifi gartee salaata san salaatanii qulallaa'uu sadeen qara'uu baatan Sheyxaanni duraan gartee arkan san halkaniis guyyaas isaanii fakkeessuu danda'a. Yeroo rafan hundattuu. Nama fa'aa itti fakkaatee dhufeetuma. Akka fedhetti nama fakkaatee sheyxaana fakkaatee fadhaan bulchuu Firraa maranii an tana tan dhibdeen firraa maranii. Yoo yoo nama taatee firraa mare Yoo nama taatee ofirraa mare takka ammoo namni biraa irraa mare malee sheexaanni dhufee akkanatti irraa mare yoo jenne namaafillee fudhatama hin qabdu. Sheexaana ofirraa maruu danda'a? Ofirraa maruu hin danda'u sheexaanni. Sheexaanni ifii ofirraa maru. La namumaatu Yoo gartee sheexaana sheexaana sheexaanni namaati. sheexaana namaa taate sheexaanni namatti dalagamee jiraate malee. Eeywa. Haa Abraahimumaa kun. Seera? Abraahimumatti waan kana godhanii Ta'uu danda'a. Hattoo hin dabalu. Maali? Amma bar viidiyoo guddaa fa'aa keessatti Namatti amma dalagama bar sheexaanni. Tilifoona sheekchisanii harkaa tilifoona Abraahim guutuu fuudhee. Barta Abraahim guddaa fa'aa keessatti akka godhu jirru harkaa jechuudha bara. Sheektichi kun sheexaana wajji waan malakameeru Abraahimis malakanii akka fedhan godhanii irraa fuudhanii gadhiisan. Namuma harka dheengadda qabne shan sheeka bar guyyaa sitti manaa waan dheeresan bar mucaan sheektichi osuma hojjaa sun bar ifaa dhaamsee fuula gubbaa waan facaasee bar waan akkan waan godhee baafatee bar. Kanumaa jechuun beekamaa akka isin godhu jirru harkaadhaa beekadhu. Eega nuti keessaafuu qarxaasa asii fuune kana wanni kana halkan goohaa fi waan akkanaa kanaan nu bareessu jira iftuun naan jette beektaa? Dhugaa eega akkas taate gaa. Eega sheexaanni akkasii deddeebi'ee isaanillee xiqqaa ijoolleellee jala dhiquu Sheexaana jira. namaati kun sheexaana namaati. Sheexaana namaati maleedha. Hagartee itti tolfame jechuudha. Kan mallaqameeru Eeyyee. sheexaanan akka fedhe dhufa. Akka fedhan sa'a fedhan dhufuu danda'a. Sa. Manaa maas dhufuu danda'a. Waan guyyaa agarte waan irraa ariifatte takka manaa maan gargaarsa hin gartaa beeka. Sa. Waan guyyaa gartee gammachuu irraan qabaatin halkanis gammachuun kee hirriba keessaa ni dhufti beeka. Akkasitti qalbii namaatillee namni kun sheexaana itti dalaganii dhufee qalbii namaatillee waswaasuu ni danda'a. Sheexaanni akkanaa kun yoo niifi gartee ofirraa dhorkina jaan salaata guutuu imaana guutuu yoo qabaatan malee sheexaanuma tokkollee ofirraa dhorkuu hin danda'an. Haa ta'u garuu Rabbiin jabeenya isaatiin alhamdulillaahi bakka gartee shayxaanni jiru mana shayxaanni seene hunda yoo quraana rabbiitiin gartee quraana itti qara'anii bakka quraana rabbii akka ol seenuu hin dandeenye godhan seenuu hin danda'u ta'a. Ganaan deebusa. Hin deebi'u ta'a. Eeyyuu inshaallah. Bakka quraanaa waan quraanni jiru hin fadhu. Naannoo quraanni itti jiru hin fadhu. Odoo amma isii yeroo salaata jirtu naannoo isiidhaan bahu. Sa. Irruma naannawee irraa fagaateetuma eega malee. Sa. Namni yeroo fi gartee salaata irra jiru Allahu Akbar jennaan shayxaanni irraa deema. Ajaa'iba immoo shayxaanni baay'inaan kun bar ilmoo namaatu walitti hojjeta. Allah yeroo azaanaatis shayxaanni deema. Sa. Namni shayxaana ta'uun shayxaanaatu nama sanitti shayxaana ta'a. Eewa shayxaan ta'e jijjiira akka fedhetti. Jijjiira jechuudha. Eewa. Bifa jijjiirate jechuudha. Bifuma jijjiirate sana. Shayxaanuma bifa jijjiirate malee Eewa. waan gartee shayxaanummaa irraa achi ta'e adda ta'e hin qabu. Shayxaanni shayxaanuma, shayxaanuma santu nama jijjiirame. Nama jijjiiramee nama kana akka fedhe godhuu danda'a. Akka fedhe jijjiiruu danda'a. Maaliif waan nama kana dhiyaatuuf akkasi. Shayxaan ammoo osoo ijaan agartuu yoonii fi inni namummaa isaatti isa yoo baatte finni dheessita. Hin dheessu. Hin dheessituu mire? Nama immoo namummaa isaanii beektaa finni dheessita. Nama ta'e si dhufa. Si dhufa mire? Bakka sanii fi isaanis shayxaanummaa isaanii nama dalaguu danda'an. Akka gartee namni kun hin dheessine hin sodaanneef. Saniifuu shayxaanni akka hundatti bifa hunda qaba. Nama ta'etti si dhufee namummaan ati beektu akkaataa ati jijjiirutti akkaataa takkaa si baareessee si doorsisee si miidhuudhaafillee yaalutti akka hunda nama godhuu danda'a. Waan nama ta'eef jecha. Kun jechuun barmaja. Ni tolfatanii jechuu isaa. Nama san ni tolfatan. Ammoo Sheeyxaanni gartee isaan tolfatan san irraas ni deema. Innis ni fayya. Qur'aana Rabbiitiin fayya. Dawaa Rabbiin gartee kitaabaan buuseetu isa fayyisa. Gaafa Rabbiin ni fayyaa namticha kun jee katabeef gaafa san fayyuu danda'a. Dawaan sanis guyyaa san dawaa taati jechuuf. Garuu alhamdulillaahi Rabbiin jabeenya isaatiin galannee Rabbi hin badini qalbii namaa tagartee akkasi dhadhaabbattee sheeyxaanaan guutamte san Qur'aana Rabbiitiin zikrii Rabbiitiin iftiisuu, farraa fagaachisuu, firraa agartee falfalchiisuu isaanii Qur'aana Rabbiitiin, zikrii Rabbiitiin firraa dhorkuu dandeessa. Sheeyxaanni akka qalbii teetiis hin seenne, qalbii teetiis akka goggoysine, akka qalbii teetiis hin shaakalle, hin bunneef galgalaa ganama Qur'aana yoo qaraate, yeroo salaattuu zikrii Rabbii goote, istighfaara goote, rahmanni Rabbii si bira jira waan ta'eef Rabbiin sin dagatuu sheeyxaana sitti hin dhiisu ta'a. Haa ta'u garuu eegartee ilmi namaa hundinuu ilma namaati waswaasni hin jiru kan sheeyxaanni gartee ittiin hin dhufne mana hamaanis ta'e akka fedhes ta'e ittiin dhufne hin jiru. Ka zaahiraan dhufee gartee nama jiru kun hedduu nama rabbasha. Mana kana keessa akka itti jiraatanu Rabbii fi isaanii tokko Abraahim duraanuu bar Abraahim duraanuu shakkiin irraa qaba maali beektaa? Mucaan asumas si wajji nagaa ta'e asumas si jijjiirama. Ana asumatti na wajji nagaa ta'e as deebi'ee na komata. Amma eega gartee ilmaanii fi Akka hin isiinis danda'u. Yoo amma xiqqishoo wayyaa'e na komate akkanuma waan akkaanii qaba duraanuu. Fayyaa Alhamdulillah. qabaatee. Amma eega gartee isiinis rakkattee ilmoo fi isiillee xiqqii argan. Nuti wanni godhuufii dandeenyu Qur'aana Rabbii waan Rabbii nuu laaffisee bakka silaa gartee sheeyxaanaaf Qur'aana bakka silaa sheeyxaanni hin feene san irratti qaraanee fi mana kana qaraanee fi Qur'aana sanillee ka gartee waraqaa Qur'aana san qabdu Qur'aana san itti barreessinee fi waraqaa ke Qur'aana gartee sheeyxaanni hin feene san akka isiin gartee isummaan bakka takka kaayyattee jabeeffattu. Bikka bikka akkamii? Hulaa gartee oliin seenanitti Bikka xaaraatu moo? Akkana wanni takka hin geenye. Wasakni hin geenye gartee najisni hin geenyetti jabeessitu. Mana siidhaatii fi qalbii siidhaatii fi ijoollee siitiidhaan mana kana keessa akka nagee gartee jiraatan Quraana san gartee bakka san akka keeysu godhuufiin dirqama keenya alhamdulillah eega dhufne. Saniifuu saniis kannineefi quraana asitti qaraaneefi akkasitti qalbii isaaniitillee rabbi nagaa haa godhu jennee du'aa'ii gooneefi sheeyxaana gartee namatti jijjiiramee deemu ka gartee sheeyxaanni nama tolfatee namaan dararaa jiru namaan rabbashaa jiru kana Akkasitti sheeyxaanni isa xalafe hunda rabbi haa fayyisu jennee rakkataa hunda rakkoo haa baasu jennee dhibdee gartee nama hunda keessa jirtu nagee rabbi haa godhu jennee bismillah jennee bismillaan eegallee quraana mana kana qaraane akkasitti quraana mana san keessa bakka isiin bakka xaaraa akka keessa itti himne du'aa goonee fi biraayanaan sin jaa inshaallah. Rabbi haa tolchu gaa'ela dhiyoo tana bara dhiyoo tana hundaa bara akkana jechuu jirti anis waan kana viidiyoo isaarra gadhiifame argeen jira an sheekuma saniitu dhiiroo akkana sheexaana ta'ee dhufee ijoollee irratti waan inni jeetu batan yaade guyyuu malee naan siin jaara arra garuu ta addaati edaa ijoolleen tiyya bobo'aa oolte waan agarteen beeku tamam yaa birraan akka hojjette amma asii duraanuu kaameeraa kana wanni keenyeef isiinis wanni mana dhuftee laatu isiinis kaa waan kanaa namuma kanaa hin beekne malee ni garti waan nama rabbeshu gaafa inni jaartii dura jaartii micoo adanii furtakaa jira tiyyaa bikka biraarraa dhuftu san akka mana kiyyanatti waan hin jenne waan dhufaa fi kana akkaan firraa beeku jettee duraanuu keessa jirti mooraa keessaa fi alaarra jira tamaam isiin galgala dhuftee ilaalti waan kana ni gartii mi waan iyyaa fi kana gana malee dukkana hin gizee dukkanaa ijoollee dhufanii an arku waan kana ijoollee bichaadha jettee na cinqitee hin bara akkasitti sitti himuu hin dhufne haa rabbi khayri. Bismillah bismillah inni quraana itti qaraanee mana kanatti kitaaba sanis gartee quraana rabbiin gartee buuse kana quraana gartee rabbiin buuse kana waraqaa barreessineef waraqaa bakka nadiifaa bakka xaaraa akka keeysu itti dhaabnee qalbii isiitillee akka nagiyaan bobbaatee galtu isii goona inshaallah rabbiin waa laaffisu. بسم الله الرحمن الرحيم. Rabbi khayri. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده.